Biyyanni baqatee jiru kana keessatti illee aganni manaa bahuu dadhabutti kan isinni dhogamaa jiru jechuudha. Kanaafiyyuu Akkuma waliin dhageenye egaa karaa deemaan rakkoo cimaarra jira jechaa jira. ከወሬው ከምኑም ከምኑም በላይ በሰላም መገላገል ነው ለእናት ከምንም በላይ የልጅ እናት እንኳን ሆንሽ Arabatti gurguramtee illee ulfooftee dhuftee isiniin jedhee deessee jirti. Itoophiyaadhaan ulfaayee achi deeme malee akka isaan jedhan miti. Ani oduu akkasii eessaa akka fidan hin beeku jechaa jirti. Yoo akkam kam nagaa keessanii egaa har'as viidiyoo kan biraa walitti deebinee jirra egaa. Maarree viidiyoo keenya har'aan immoo viidiyoo social media irra naannoo egaa kan waliin ilaalu ta'a muraasa isaa. Egaa namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatti dhuftan maal gootu akka barame subscribe gootu egaa viidiyoo kana like goona hundi keenya har'a oduu walitti hin dheeressinu gara viidiyootti. Duraan dursee egaa obboleettiin keenya tokko rakkoo guddaarra jirti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa ilmaan Oromoo hundumti keessanuu bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa baay'atu. Na dhukkubaa na gargaaraa yaa ilmaan Oromoo hundi keessanuu obboleeyyan koo obboleettii koo manan tashfaa Dubaayin jira nama dhufee na ilaaluu hin qabu obboleessa obboleettii asii hin qabu qobuma koon jiraadha. Erga ji'a ja'aatii marfiidhumaan naqaa ofittan falaa birrii fixee amma immoo qobuma koon jiraadha nama dhufee na ilaaluu hin qabu. Na gargaara biyyatti na galchaa akkaataan qabu nama ganna baasuu hin qabu miilli koo danda'e naan fuudhamu lafa ji'a lama wallaalee kan Akkuma dhageessanii kun egaa obbolaan keenya adaraa keessa warri Dubaay jirtan wanti biraa yoo hafe nama hin gaddisiisu nama hin qabu nama dhufee na gaafatu itti wanti biraa yoo hafe bar nama dhukkubsatu bira deemanii akkam nagaa fayyaa otoo jedhanii dhugaa rabbii kunuu gargaarsa oliiti. Egaa namni nama hin qabne immoo dhugaa biyya ormaatti baay'ee nama gaddisiisa. Egaa hundi keessan amantaa keessaniin adaraa keessan kadhadhaa fi abshir egaa obboleettii keenya siif jirra karaa dandeenyu hunda si bukkee dhaabbanna rabbi si haa fayyisu. Itti aansuun egaa viidiyoo darbii keessatti obboleettii keenya arabatti gurguramtee illee ulfooftee dhuftee isiniin jedhee deessee jirti. አሜን። ድምፅሽ ከፍ አድርጊ። ከወሬው ከምኑም ከምኑም በላይ በሰላም መገላገል ነው ለእናት ከምንም በላይ የልጅ እናት እንኳን ሆንሽ ፈጣሪ ያሳድግልሽ ነው የሚባለው። ሌላውን ነገር ትተን ማለት ነው። ምንም ከዛም ይሁን ከዚህም ይሁን ሙሂም አንቺ እናት ነሽ፣ ዋናው የልጇ እናት መሆንሽ ነው። ላላ አታሳይ፣ በቃ ቆይ እሷን ብቻ። Okay አብርሽዬ አይዋ እስኪ አስረጅን እናት ምንድን ነው የተፈጠረው ነገር? ይዘጋል እያሉ ነው ሊወጡ ነው ከሆስፒታል ሁሉም ነገር። Okay አዙሪው አብርሽዬ ምን መሰለህ አሁን ከሆስፒታል ሊወጡ ነው። አብራት ያለችው ሲሲ ያለች ሳምሪዬ። Okay አሁን እሷ ቤት ስትገባ ሊፍት ታወራለች። ከዛ በኋላ ልታሳፍርሽ በድብቅ የነበረው ኤርፖርት ላይ አይ እኔ ከኢትዮጵያ ነው መጣሁ። ከኢትዮጵያ ነው አርግዘሽ የመጣሽው? Okay ታዲያ እነዛ ልጆች ከየት አምጥተው ነው ይሄንን ነገር ሊያወሩ የቻሉት? እሱማ አላውቅም። ይኸው guys እኛ እዛ ኤርፖርት ነን ያለነው። ልጅቷን ሽጣ እያሳፈረች ያለችው እቺ ሴትዮ ነች። አንቺ ራስሽ አቺ ሲቃስን guys ይኸው እቺ ነች ልጅቷ። Guys ልጅቷን ሽጣ እንድታረግዝ ያደረገችው እቺ ራሷ። ያቸዋለሽ ልጆቹን በዝምድና አላችሁ? እንጃ አላውቅም። እውን እርግጠኛ ነሽ ከኢትዮጵያ ነው ከዚህ አይደለም? አንቺ እርግጠኛውን ማለት ያስፈራራሽ ሰው አለ ወይ ምናምን ከዛ አንጻር እንዳይሆን የምታወሪ። አብርሽዬ ስንት ጊዜሽ ነው ቤሩት ውስጥ የመጣሽው ብላ ጠይቃት። ፓስፖርቷ ስንት ጊዜሽ ነው እኮ 10 ወር አልሽኝ እኮ። ያገባችበት ሁሉ ነገር አለ። አሁን እንዳለ ማስረጃው ሲሲ ስትገባ ታወራለች ግን Egaa kunoo afaan ishiitiin maal jettee Itoophiyaadhaan ulfaayee achi deeme malee akka isaan jedhan miti. Ani oduu akkasii eessaa akka fidan hin beeku jechaarti. Egaa intalli kun doorsifamtees ta'uu danda'a ittiin farannoo dhugaa dubbachuudhaaf. Egaa kan waliin laalu ta'a dhugaa akka qalliitti waan dhiifamu miti kuni. Ashama uummata Oromoo akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kiyyaa TikTok irraa fagaadheen jira. Haa ta'u iyyuu malee obboleessa keenya kana namni wallaaltan hin jirtanii. Injiinar Daani'el yookaan immoo karaa deemaa jedhamuun kan inni beekamu biyya keessatti aarsaa inni kaffalaa ture hundi keenyi quba ni qabna jechuudha. Uummata Salaalee bira deemee rakkoon akkamii immoo isarra akka ga'e maatii isaarra akka ga'e hundi keenya quba ni qabna jechuudha. Amma biyya lammaffaatti baqatee jira. Lubbuu isaa baafachuuf baqatee jira. So biyya inni baqatee jiru kana keessatti koominiitiin Oromoo warri biyya alaa jirtan walii galtanii mucaa kanaaf mala tokko dha'uu dadhabuun keessanii ijoollee boodarra dhufanii fi maal akkasii yaaddan yookaanis qabsaa'ota booddeerra jiranii fi maal akkasii yaaddan anaani bitaanatti gala jechuudha. Kanaafiyyuu yoo dhuguma Oromoof qabsaa'ota Oromoof ijoollee ofii isaanii dhiisanii maatii isaaniirra rakkoon gahaa jiru kana ofii isaanii dabarsanii maatii isaaniirra rakkoo geessisaa jiran kanaaf yoo har'a sagaleen taane yoo har'a walii galtanii akka koominiitiitti nama kana hin gargaarree ijoolleen kana booddee dhufanii I don't know waastinaa isaan qaban yookaanis ani kana jedhee dubbachuu hin danda'u jechuudha. Biyya inni baqatee jiru kana keessatti illee aganni manaa bahuu dadhabutti kan isinni dhogamaa jiru jechuudha. Kanaafiyyuu koominiitiin biyya alaa jirtanii teessanii rafuu teessanii muguu dhiisaati. Ijoollee akkas ijoo ta'ani kanaafi waa tokko uumaa waa tokkorra geessisaa isiniin jechuu barbaada. Rabbi fedhaati mucaa kana dafaati bakka inni jiru kana keessaati bakka ofii keessan jirtanitti utuu fudhattanii baay'ee gaariidhan jedha. Kan akkasaa fakkaattonni akkasaa baay'eetu jiru. Kan maqaa isaanii waamnee dha'uu hin dandeenye baay'eetu jiru. So kanaafiyyuu hundumaafuu koominiitiin akka Oromootti dhaabbattee mucaa kana bira akka dhaabbattan gamanumaan adaraa isiniin jedha. Hiriyoonni koo viidiyoo kana argitan share copy link gochuu hin dagatina. Dammoo irra deddeebi'aatii hojjedhaa viidiyoo kana namoota baay'ee bira akka ga'uu fi galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Mucaa kana ofirra darbee maatii isaarra siqaayii hedduun kan inni gahaa jiru jechuudha. Isinii galee. Kuni Oromummaa isaafi kan inni akkas ta'u malee akka nama tokkotti maaltu na dhibee jiraachuu ni danda'a. Jiraatee buluu, hojjetatee buluu ni danda'a. Garuu dhugaan Oromoo isa teessisuu dhowwuudhaani filla fiititti bahee kan inni dubbate har'a rakkinni kun hundumtuu isarra ga'ee jechuudha. Kanaafiyyuu warra akkas Oromoof aarsaa kaffalaa jiran bira akka dhaabbattan gamanumaan adaraa isiniin jedha. Viidiyoo kana share copy link gochuu hin dagatina. Lafa nagaa naa oola. Akkuma waliin dhageenye egaa karaa deemaan rakkoo cimaan irra jira jechaa jira. Dhuguma immoo erga miidiyaa irraa badeetu tureera xiqqoo egaa maaliif akka ta'e waanuma hundi keessan beektanidha. Egaa obboleessi keenya kun sirrii jedhee bakka jirutti egaa otoo danda'ame eegumsi yoo danda'amu baate immoo akkuma inni jedhe otoo ofitti fudhatanii nama akkasii gaariidha. Nama Oromummaa isaa boonu keessumaa immoo saba isaa miidhamee bira fagoodhaa dhiyoodha otoo hin jedhin iddoo hunda deemee egaa rakkoo jiru kan ifa baasaa turedha. Egaa amma dandeessan dhugaa gargaaraa mucaa kana. ጥርስ የሌላቸው የጥርስ አምባሳደር ይሆናል። አሁን አንድ ጥርስ የሌለው ልጅ በ3.5 ሚሊዮን ብር በቀደም እያየው ነበር እና በ3 አምባሳደር ሆነን አለ። እንግዲህ የጥርስ አምባሳደር የሚሆን ሰው ሲናገር ፈገግ ይሄ ነው እንግዲህ ብቻ ኦሮሞ ሁን በቃ ማስታወቂያ ይቅናልህ፣ ጳጳሱን ጵጵስና ይቅናልህ፣ ሚሊዮነሩን ሚሊዮነር ይቅናልህ፣ ከንቲባውን ከንቲብነት ይቅናል፣ የሀገር ጠቅላይ ሚኒስቴሩን ይቅናል። መቅናት ይሄ እንደው የቡዳ መንፈስ ነው። በጌታ በኢየሱስም በዚህ ዘመድኩን ነው ማን የምትባል የገብተ የቀናት መንፈስ የምትረጭ በወንድሜ ማስታወቂያ ላይ የምትቀና አንተ ክፉ መንፈስ ውጣ ከዚህ ሰው ውስጥ በጌታ በኢየሱስ አሜን። ውጣ በጌታ በኢየሱስ ውጣ በጌታ በኢየሱስ። የቡዳ መንፈስ የቅናት መንፈስ አሜን። አንተ ክፉ ገና በጀት እንሄዳለን። ገና በጀት ዶ ማስታወቂያ ይሰራል። ምን ይመስላል? ምን እንድነው አሁን ምን ነው? እውነት ነው ዘመድኩን አበዛው ኢምበይ ኬሰ በያማ ማይኒ በቃ ዋኑ ጢቆ ያርገቴ በቃ ከራውሮ ማክና የወኔ እንጃለቱ ማፈከቴ እስቲ እሺ ራቺ ጥርሶ ያምርማል ከኔስ እንዴ ነኝ ባስተዋውቅ። ጥርሳ ነገረኛ እኔስ ባስተዋውቀውን Maal mana diggisiiti ajjiinaa baasii bullee waliin jenna. Ani ma bootte. Maqaan balleessu. Dhugeetti shaayi. Amma hin machoofte gaa. Ajiin dhuge abbaa kun. Abtaajiin dhuge. Hin machoofte. Shaayi shaayi. Machoofteeti. Amma itti fayyadina. Machaati. Na harkatti bishaan. Ol qabi ol qabi. Ol qabi. Ani hin balleessu. Tabalaan kennaafi. Ani maali hin balleessu. Bullee baasii naa jedhe. Gallakki. Ati gallakki. Hitu naa jedhe. Gallakki. Gallakki sin dhaabbatti. Aada maqaa nama. Galama gara mana. Namni rakka kana ruku. Galama gara mana. Gali jam. Dhaabbata kinoona. Yeeta. Sirriidha hafuura machii fi seexanni kaballaan baatiin beekama barinni. Yaa. Warri kun. Abbaan keenya jiru haa? Jiru. Mee waa? Abbaan namni kun waamaara. Eenyu kan na barbaadu haa? Maal isin obbo maal narraa qabdu? Nagaa dhayyaa. Nagaa maaliiti? Maa inni? Ankaas kee fudhattanii akkasitti na duukaa akka nama saree waraanu ila akkasitti na duukaa hallayyaa keessa na buuftanii walii gadi na duukaa fidanii maal isin na rakkisaa maftuu hin jedhemanii ijama kun baafachuu dhufe gaan gurbaan kun maraateedha narraan baaftuu. Ani waan isaa maal barbaadaniiti? Dhiirri yaala koo an onnee malee humna hin qabu. Yeeta abbaatunis nan irraan badhe malee wanta ittiin du'aaf juudha. Dhugaa namatti tolti. Ani onnee malee humna hin qabu bakka. Qallaaliidha. Akkana jettanii diina keessan ofirraa deebisu. Wajjin nu bilaa. Ela nitya diga ramane dige waddu rugila. Ela Bandera. Si aditti kana akkasitti afaanitti qabadhu bira yaaro. Bulaa kan dhugaa wana sila. Amma bakka amma dhudheetta. Amma bartee. Mee itti dabale. Oh, dhugi mee dhugi ishee. Dhugi ka bareechi hafuur ofitti saabi. Saabi bareechi. Bareechi saabi. Saabi ka. Saabi ka bareechi. Hin dhufnee waa wayii. Amma saabi saabi. Daabboo kee nyaadhu gaajii. Amma kee dhufutti. Jalasiin tokko maal jedhe seetanii yuutuubarana Itoophiyaa keessatti saggaxee malee hojjettee feemasiin taatu jedhe dhugumsa jedhe. Kota. Maayee. Ani gaafa kana yaa guuttee dhufe. Durban fudhadhee dhufe. Durban argatte. Maaree durba yoo taate malee hin fuudhinii naa hin jenneet. Amma kun durba aare. Maaree durba. Kun immoo. Durbaan siin jedhe ijoollee lama qofan qabaa dhiiran beeku anaan jedhe. Kadhatu dhiiran beeku. Durba ishee adaga. Durba dhiira hin beeku itti yaa guutiree bishaan qaba isaa itti. Dhiiran beeku garuu ijoollee durumaan qabaa naan jette. Dhiira tokko hin beeku jechuun ishee hiika biraadha. Baay'eedha jechuudha kan isheen beektu. Maali egaa akkanaan jettetti dhiira tokko hin beeku anaan jette iftoominaan haasawaa wayyaa naan jette egaa ijoollee lama qabaa ani durbaa naan jette ani immoo durba ta'uu ishee maaliin mirkaneeffadhe beektaati gaafa inni gaaffii jaalala dhiyeessuufi eessatti ishii naan jette na qorte ka durbeedhaan daftee ishii namaan jettu sanuma irratti durba ta'uu ishee mirkaneeffadhe egaa. Amma kun dhuguma ijoollee hin qabdu kana malee. Maali kana malee qabdaati ijoollee. Torban qaba kana. Torba qabdaa? Torban qaba. Raajiin sagalee jechuudha. Ishee garaa keessaa jiin kudha. Garaa keessas mucaa jiraas? Mucaa jira. Maal ani borcii lan seen gara mucaa kana keessa gara mucaa abbaa. 10 ta'a jechuudha karaatiin. Ijoollee 10 qabaatti garuu durba. Inni guddaan durba ta'uudha immaa ijoollee miti inni guddaan durba ta'u. Fayyaa gowwaa gowwaa miti. Haa ta'u gaa warra kana naa ilaali nan dhufa amma fiigee dhufe. Eessa dhaqxe? Dhaqeen ijoollee warra torbaaf jee dhufa. Been waa deematee sabbaa manaa kee biratti gali. Been. Fayyaa daaqa. Ankee dinqii. Garuu ichaadha wanti kun sirriidha jedhan bari yoo amma sagal da'anii kurnaffaa yoo dabalan durbummaan hin deebi'a inni jedhan sirriidha. Yaalame isinis warri akka carraa isin darbe homaa gochuu hin danda'amu 10 da'a yaalame hin deebi'a jedhani kunoo. Egaa maloo viidiyoon keenya irraa kana fakkaata viidiyoo biraan golti deebitti nagaan naaf.